Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Si kajeellaa si qajeellaa nuti ilaahi, nu qajeelchi khaaliqul ardi wassamaa'i, nu taasisi rijaalan diini. Ol qabanne qaqqabanne simatta saafana, yoom amri diin islaamaa kana ifa baafana, nu qarqaarraan humna keetiini. Nu qarqaari ati ilaaha alaalamiina, akkuma gaafa Makkaarraa gara Madiinaa hijraa Muhammad al-Amiin sallallahu alayhi wasallam. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Makkaa irraa hijraa bahuun sababa diini, godaansa dirqama godheef gaafas Rabbiini, achi boodaan dhufeef nasriini. Rabbiif gadhiisanii bahan biyya dhaloota, hojiin isaanii nuufis tahuu qaba barnoota, kan irraa laallannu isaanii. Kana jechuun maal jechuudha har'a yoo laalle, karaa isaanii dhiifnee waan biraa nu dhaalle, boruu nu gaafata Rabbiini. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Yeroo har'aa hordofamuun sunnaan isaanii, darasaadhaaf ulamaa maanguddoo qofaani, inni kaan hordofuu dinnaani. Gariin beekaatuma gariin wallaalummaani, maqaa qofaatti fakkaannaan islaamummaani, fakkeeffannaa tahe dubbiini. Diin barachuuf itti hojjechuurraan qabu haajaa, akka kufrii waggaan guyyaa iidaa kabajaa, kun silaa ajaja eenyuutiin? Sochiin isaa hojiin isaa eenyutti dhaata? Moodiin biraa adduma isaatti argate laata? Kanaan hojjanne nabiyyiini. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Kanaan islaamallee jechuun namatti ulfaata, haalli isaa diinii keenyaan addaan fagaata, wal fakkaataa jaahiliyyaani. Sochiin isaa hojiin isaa kufrirrarraati, wama adda addummaan qabu haala jaraatiin, ufii islaamumaa maqaani. Kana jechuun yeroo har'aa maatima keenya osoo jiru karaan deemsaa nabiyyi keenya, nu guddifna wallaalummaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Hubannaansaa barsiisaansaa jara kufriiti, leenjisaansaa barsiisaansaa jara kufriiti, jara finnaan daa'imummaani. Sammuu ijoollummaa womaan beeyne sanaani, ijoollummaadhaan jara laalaa guddannaani, kanaaf karaa jara dhalaani. Duraan haadhaaf abbaan xiqqeenyatti hin barsiifne, karaa Rabbii islaamummaa irratti hin guddifne, takkaan beekaa maalummaa diini. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diini si kajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchime hundumaani. Rakkoon bakkeen jiru baraa gamuma keenya, nut hojjete jaraaf tahuu dhabe fakkeenya, leenji'uudhaaf leenjisuudhaani. Leenjii jechuun diin barachuu inni jalqaba, ergas ilmaan isaanii barsiisuu haadhaaf abbaan shari'aarraa guddisuudhaani. Akkas malee hamleen diinii cimuu mee laala, yoo san ilmaan keenya sunnaa nabiyyi dhaala, wal madaala islaamummaani. Seera gaarii itti hojjannaan nama bareechu, hojii khayrii karaa rabbiin nama qajeelchu, nagadannaa biyya lamaanii. Addunyaarra seera jiru nama barsiisa, jibbaa fuudhee ilma namaa wal jaallachiisa, wal qabsiisa obbolummaanii. Obbolummaa jechuun bara baay'ee jabduudha, wal gargaaruu qalbiin khayrii walii yaaduudha, wal fayyaduudha waa hundaanii. Hin amanne jedhan rasuulli tokkoon keessaan, waan ufii jaalatuun kan jaallanne obboleessa, wal jaallachuu jechuu ma'anaanii. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diinii si qajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchi mee hundumaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diinii si qajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchi mee hundumaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diinii si qajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchi mee hundumaani. Allahu yaa Allahu yaa Rabbi Rahmaani, nasri diinii si qajeeluun qajeellumaani, nu qajeelchi mee hundumaani.